Kun sagantaa BBC Afaan Oromooti. Nu waliin tura. Yooyyaa malee yooyyaa dhaggeeffattoota raadiyoo BBC Afaan Oromoo nu dhiyaadha. Bakka nu dhaggeeffachuu jirtan cufaatti sagantaan keenya am jalqaba. Naannoo Oromiyaatti jechaan akkumitti fuufteen jirti. Gujiitti maaltu uumame? Aggaamii humnoonni shanii raawwataniin milishaan 2, humni addaa Oromiyaa nama 3, ogeessi nageenyaa Gammadee Hotteessaa jedhamu akkasumas hoogganaa nageenya aanaa. Eertiraa dhiibbaan erga'uullee takka harki hin kennannee jedhe Isaayaas. Biyyoonni humna qaban Eertiraa to'achuuf dhiibbaa guddaa uumaniiru. Dhiibbaa dinagdees akkaan uumaa turan. Dinagdee wal qabatee akka yaadnetti milkeessuu baannus wantoota dursa kennamuufii qaban irratti milkoomneerra. Tigraayitti meeshaa waraana keemikaala hin fayyadamnee jedhu mootummaan oduu biraalee harka qabaa an asli galgalooti nu dhiyaadha. Dhaggeeffattooteen oduutiin jalqabaanii Eritiraan eegii Itoophiyaarraa walaabummaa isii labsitee ar waggaa 30 guutte. Kabaj guyyaa irraa irraatti pireezidaantii Isaayyaas Afwarqiin gamundaati Eertiraarraa dhiibbaan kaa'amullee biyyattiin takka harki hin kennannee jedhe. እዚ ዝሓለፈ 30 ዓመታት ናጽነት ህዝቢ ኤርትራ Waggoota soddomman darban keessa Eertiraan dhiibbaawwan hedduu keessummeessiteetti. Kanaafis oddola Haanishii fi dhimma Baadimmee akka sababaatti kaasuun ni danda'ama. Biyyoonni humna qaban Eertiraa to'achuuf dhiibbaa guddaa uumaniiru. Dhiibbaa dinagdees akkaan uumaa turan. Dinagdee wal qabatee akka yaadnetti milkeessuu baannus wantoota dursa kennamuufii qaban irratti milkoomneerra. Lammiileen Eertiraa hunduu bakka jirtanitti qabsoo keessan cimsuun milkaa'ina biyyattii gara fuulduraaf tumsaan jedha. ኣብ ትሕቲ ሙሉእ ምቁፅፃር ከነእትዎ Naannoo Oromiyaa godin Gujii Lixaa aanaa galaanatti itti gaafatama nageenya aanaa dabalatee namoonni 7 hidhattootaan ajjeefamuu fi 8 madaa'uu qondaalli aanichaa BBC'tti hime. Hoogganaan waajjira kominikeeshinii aanaa galaanaa obbo Gabayoo yaadate qaamni namoota kan ijjeesse waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan dhiyeen kan shororkeessummaan farajji ta'uu hima. Haaluma wal fakkaatuun torbaan dabre gareen kun Wallagga Lixaatti itti gaafatama duraanii bulchiinsaaf nageen godin Wallagga Lixaatii fi namoota 4 ijjeessuu qondaloonii BBC'tti himan. Maatii olaanaatu dubbise. Aanaa galaanatti gaafa caamsaa 14 naannoo sa'aatii 11tti ganda Calbeessaa Shoroo jedhamutti gara Boorree jedhamutti deemaa jiranu aggaamii humnoonni shanii raawwataniin milishaan 2, humni addaa Oromiyaa nama 3, ogeessi nageenyaa Gammadee Hotteessaa jedhamu akkasumas hoogganaa nageenya aanaa Bojaarsoo Bakkaaloo jedhamu irratti ajjeechaan lubbuu raawwatamee jira. Gama biraatiin naannoon iddoon aggaammiin diinaa gaggeeffame sanatti ammoo qaamni nageenyaa milishaan poolisiin bifa qindaa'aatiin humnoota waan kana raawwatan qabuudhaaf sochii guyyaa saniitiin jalqabee ammas hojii keessa kan jiran ta'uu isaati. Kana dura aleellaan akkanaa hidhattootaan aanaa keessanitti qaqqabee beekaa? Ta'ee jala jedhamee egaa amma ganduma san keessatti milishaa Iyyaasuu Birree jedhamu mana keessatti deemamee haalli itti ajjeefamee jira. Ganduma san keessatti manatti manuma keessatti ukkaamsanii naannoo ejersa Mirgaanoo jedhamutti akkasuma bulchaa gandaa achii manuma keessatti tarkaanfiitti fudhatanii akkas kan miidhamee jira. Haxxiyyaa Birree kan jedhamullee akkasuma naannoo Shamoolee Shida. Kanaaf ta'ee jedhanii aggaamii nama dhuunfaa dhuunfaa irratti taasifamaa jiru yaa dabree dabree hin jira. Hin jira kanaan durallee akkasii kana biyya tokkotti jimlaa akkasii kana fiduudhuun hin mul'anne malee. Akka aanaa keessanitti gandoonni yookaan immoo iddoowwan hidhattoonni keessa socho'attanii adda baafattan hagam ta'u? Yoo xiqqaate isaan murteessaa jedhamee gara 4 jira. Naannoo Hokookuu, Dangoo Hokookuu kan jedhamu, Booree Hokookuu kan jedhamu jira. Dangoo keessatti illee ammoo naannoo Soonsaa jedhamu jira. Bal'aa jira gara 4 gara. Iddoo haleellaan itti raawwatamu kana amma nageenyi maal fakkaata nama jiraattota naannootiif? Yaa haalli jiru guyyuma sanirraa jalqabee warra miidhame battalumatti akka kaasanii haalli hordoffii foonnoo jiru uummata tasgabbeessuuf hojii hojjetamaa jiru sun guyyuma sanirraa jalqabee hanga ammatti haalli ittiin hawaasa tasgabbeessuu karaa diiniitti baqatee ba'e sana hordofuu nageenya uummataa tasgabbeessuun wal qabatee hojiin nagaa eegsisuu kun ammas kan itti fufee jiru ta'uu ta'a. Ammatti homa tokko hin jiru nagaadha. Yakka yookaan ajjeechaa kana wajjin wal qabatee namni to'atame jira? Shanee ta'uu siitiyyuu kan itti mirkaneeffame namni 2 achumatti tarkaanfiitti fudhatamee jira. Sarraa kanaaf yaa'u sakatta'uun alatti egaa amma wanni to'atame hin jiru. Namooti lamaan tarkaanfiitti fudhatame alatti warroota hidhatan keessa. Dhaggeeffattootteen amma oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessaa. Jalqabaanii mootummaan Itoophiyaa gabaasa lol Tigraayitti meeshaa waraanaa keemikaalaatti fayyadamee jechuun gazeexii UK The Telegraph gabaasee balaaleffate. Gabaasichi naannoo Tigraayitti lammiileen nagaa keemikaal White Phosphorus jedhamuun balaan gubachaa erga'u ibsuun kun yakka waraanaa ta'uu akka danda'u bal'inaan hime. Ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa ibsa baaseen gabaasichi dhaaresse. Itoophiyaan seera meeshaalee keemikaalaa idil addunyaa waan kabajuuf meeshaalee waraanaa dhorkamaniitti hin fayyadamne, hin fayyadamu jechuun deebii kenne. Lol naannoo Tigraay deemaa tureen abbaan alangaa waraana Itoophiyaa loltoota sadii himatti dirqiin gudeeduu hidhuun abbaan alangaa Itoophiyaa ibse. Dabalataan loltooti 25 biiroon dirqiin gudeeduu fi miidhaa saalqunnamtiin himatamuu himan. Ibsa abbaan alangaa kun jecha namoota 229 kan Maayikaadiraan raawwateellee ibsa. Riippaabilikaa Dimokiraatawaa Koongootti volkaanoon dhoo'ee lubbuu nam 15 galaafachuu mootummaan ibsa. Dhaabbileen gargaarsaa garuu lakkoofsi namoota du'e hun hagan caaluu danda'u himan. Sanbataa volkaanoon dhoo'ee jiraatota biyyattii halkan qeerra buqqeesse. Indiyaatti jarri tokko ugur kooronaavaayirasii baqachuu fi xiyyaara kireeffatanii qilleensa gubbaa wal fuudhan. Viidiyoon miidiyaa hawaasaa irratti maxxansan namoota hedduu kan fuudhu kanaatti hirmaata agarsiise. Indiyaatti kan dhukkubichi nam 300,000 jeesee ciidaa fi nam 50 qofaaf eeyyamama. Lol Tigraayitiin wal qabatee Ameerikaan qondaaltota Itoophiyaa, Eertiraa, humna Damaaraa fi TPLF irratti uggura viizaa labsuu beeksise. Ibsa baaseen ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antooni Blinken kanneen lol Tigraay keessaa qooda fudhachaa jiran rakkinicha hiikuu fi nagaan furuu fi tarkaanfii hiika qabu hin fudhannee jedha. Hamza Hussein dabalataan isanitti. Yuunaayitid Isteets lola Tigraayin wal qabatee qondaaltota Itoophiyaa fi Eritiriyaa akkasumas ka deeggarsa namoomaa danqan jettee amantu irratti uggura viizaa akka keesseefatti beeksiste. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antooni Blinken ibsa baasaniin gama dippiloomaasiin tarkaanfiin guddaan taasifamus kanneen lola Tigraay keessatti qooda fudhataa jiran rakkinicha karaa nagaan furuuf tarkaanfii irraa barbaachisu hin fudhanne jedhan. Qondaalli olaanaan US kun yeroon hawaasi idil addunyaa tarkaanfii fudhatu amma jechuun uggura viizaa qondaaltota Itoophiyaa fi Eritiriyaa, humna addaa Amaaraa fi TPLF irratti ibsuu beeksisan. Uggurri kun maatii namoota kanaallee dabalachuu akka malu ibsameera. Mootummoonni kaanis tarkaanfii akkanaa akka fudhatan Ameerikaan waamicha dhiyeessite. Antooni Blinken dabaluun deeggarsa dinagdee fi nageenyaa Itoophiyaa irratti dhorkaa bal'aa keenyeera jechuun ibsan. Torban darbee barruun Foreign Policy jedhamu dhimma kana maddeen eeruun gabaasee ture. Kana waliin fuulduratti Ameerikaan imaammata to'annoo daldala ittisaa ka biyyi tokko teeknooloojii waraanaa Ameerikaa akka hin fayyadamne dhorkuu malu akka fiddu Blinken akeekaniiru. Murteen kun erga jilli addaa Ameerikaan gaanfa Afrikaatti muuddee Jeffrey Feltman daawwannaa taasisanii deebi'anii booda dhagahame. Ammatti qondaaltonni uggurri irratti kaa'ame kam akka ta'an hin beekamu. Qondaaltonni Itoophiyaa fi Eritiriyaa dhimmi kun ilaallatu tajaajila viizaa hin argatan jechuun Ameerikaa seenuu hin danda'an jechaadha. Itoophiyaa fi Ameerikaan michummaa yeroo dheeraa qabaachuun himamus yeroo dhiyoo as garuu dhimma Tigraayin wal qabatee muddama hamaatu jira. Tarkaanfii Ameerikaa kana booda gama mootummaa Itoophiyaas ta'e kaaniin deebiin kenname hin jiru. Ameerikaan murtee kana murteessuun dura namni dhihoo pirezidaant Joo Baayiden ta'an Seenaatar Chris Coons qondaaltota Itoophiyaa waliin mari'atanii turan. Akkasumas jilli addaa US gaanfa Afrikaatti muuddee Jeffrey Feltman biyyoota gaanfa Afrikaa daawwataniiru. Torban darbee Seenetiin Ameerikaa dhimma Tigraay irratti wal gahuun sagalee guutuun murteesseera. Yaadni furmaataa Seenetiin Ameerikaa sagalee guutuun irratti walii gale kun qaamoleen kunneen mirga namoomaa kabajuu akka qaban, deeggarsi namoomaas danqaa malee akka ga'uu fi sarbamoonni raawwataman jedhaman qaama walabaan akka qoratamaniif tumsa akka godhan gaafata. Ibsicha keessatti Ameerikaatti ambaasaaddar Itoophiyaa Fitsum Araggaa fedhii waloo keenya yeroo dheeraa dippiloomaasiin malee karaa adabbiitiin hin kabachiisnu jechuun ibsaniiru. Seenetiin Ameerikaa yaada furmaataa kan biraan geggeessitoota siyaasaa, deeggartootaa fi rogeeyyiin sochii siyaasaa isaaniitiin hidhaa jiran, akkasumas gaazixeessitoonni gabaasa isaaniitiif hidhamanii jiran akka gadhiifaman waamicha dhiyeessina jechuun gaafateera. Embasiin Itoophiyaa Washington DC jiru kanaaf deebii deebiseen namoonni sochii siyaasaa isaaniin hidhaman hin jiran jechuun ibse. Dabalataan yaadni furmaataa seenetii haala gaddisiisaa ta'een dhimma seera hiiktuu Itoophiyaan ilaalamuu qabu sarba jechuun himeera. Erga lolli Tigraay eegalee gamtaan Awurooppaa fi Yuunaayitid Isteet irra deddeebiin yaaddoo akka qabanii fi haalli namoomaa lammiilee nagaa miidhamuu irra deddeebiin ibsaa turan. Kanumaan wal qabatee qaamoleen lamaan kana dura deeggarsa maallaqaa taasisan akka dhorkan beeksisanii turan. Murtee kanaan booda mootummaan Itoophiyaa ibsa baaseen dhiibbaa hin malle mootummaan Ameerikaa Itoophiyaa harkaa jirtuuf Itoophiyaan hariiroo waggoota dheeraa US waliin qabdu keessa deebitee akka qorattu dirqisiisaa jedhe. Mootummaan Itoophiyaa lol Tigraay wal qabatee Sadaasa dabre keessa injifannoo isaa ibsatullee, ammallee lammiileen nagaa balaa waraanaa keessatti uguramanii jiraachuu hima. Waraanni itti fufaa kum deemuun daa'immaniif dargaggoonni gara mooraa baqattoota naannicha jiru guuramaa jira. Hedduun isaanii kan miidhaan qaamaaf sammuun erga'e. Iddoo yeroof qubatanii jiran kan bakka naannoo Tigraay keessatti waraanaan daaraa taate irraa kiiloomeetira 50 qofa fagaatu keessa ka jiran Aragaawii fi Fissahaan battala qe'ee isaanii irraa buqqa'an waan ture akkanaan dubbatu. Aragaawiin akkas jedha. እኛ የወጣንበት ያው እንግዲህ ከሱ ለማምለጥ ነበር። Haleellaa jalaa lubbuu keenya baraaruuf qe'ee keenya gadi dhiisnee baqanne, garuu sanas gochuu hin dandeenye. Fissahaan gama isaatiin, ያው ስኢልና ሰብ ክኸይድ ምስ ረኣናስ wayita uummati baqatu nuti yaadda'aa turre. Nuti haala rakkisaa akkanaa keessatti maaliif mana teenya jechaa turre. Isa booda nutis ni baqanne. Wayita manaa baanu nurratti qiyyaafatu jennee hin yaanne. Guyyaa sana ganda baadiyyaa Maayiqinaxal jedhamu keessatti namoonni 12 ajjeefamuu dubbatan. Namoonni kunneen haleellaa waraana mootummaa Itoophiyaa fi michuu ishee kataate Eertiraatiin raawwatame gidduutti ugguramanii haleelaman. Waa'ee haleellaa sanaa Aragaawiin akkas jedha. የሚወደው ልጄ ሚስቴ የ8 ወር እርጉዝ ነበረች። Haati warraa koo ulfa ji'a 8 turte. Daa'ima waggaa 3 ammoo dugdatti baattee turte. Garuu dhukaasi guddaan dhufee garaa ishee የ3 haleele. ዓመት ልጅ አዝላ ነበረች። ያው እንግዲህ እንዳለ ከባድ ብረት ወጥቶ ሆዷ ላይ ነው ያረፈ። ሓንቲ ወላዲተይ ለትመራም ገብረ ማርያም ትበሃል። Fissahaan gama isaatiin, haati koo, haati manaa koo, durbiin koo, mucaan eessuma koo, haati warraa isaa akkasumas daa'imman isaa lama hunduu bakka tokkotti dhuman jedhe. ኣብ ሽንጥሮ ሓደ ቦታ ርዋዮም ነይሮም። Yaada namoota kunneenii gaazexeessaa TPLF itti michoomuu ka osoo gara Keenyaatti hin baqatin dura ji'a Guraandhalaa darbe keessa dubbisetu qindeesse. Haleellaawwan raawwataman hunda mirkaneessuun rakkisaa ta'us, waraanni mootummaa Itoophiyaa fi Eritiriyaa naannawa sana keessa socho'aa turuun isaanii garuu dhugaa lafarra jirudha. Mootummaan Itoophiyaa waraana Tigraay injifannoon goolabuu himus, haalli namoonni keessa jiran dubbatan garuu ammallee waraanni akka itti fufee jiru mul'isa. Namoonni nagaan bakkumatti guyyuu ajjeefamuun wayita itti fufee jirutti, qondaalli jaarmiyaa tajaajila wal'aansa fayyaa daanga maleessa ta'e MSF Maariyaa Karman Vinols bakkeewwan bira ga'uuf rakkisaa ta'an ammallee dagatamanii jiru jedhan. Mai Kinatal is one of the Kutaan baadiyyaa Maayiqinexal jedhamu ji'ootaa fi torbanoota hedduuf waraanaan dararamaa jira. Bakka kana meeshaaleen tajaajila wal'aansa fayyaa waan ga'aa hin jirreef, akkasumas meeshaaleen jiranis waan barbadaa'aniif, jiraattonni bakka kanaa tajaajila wal'aansa fayyaa argachaa hin jiran jedhan. Access to healthcare because of the medicines not being available. Lol naannoo Tigraayin kanneen daran jeeqamanii fi rifaatuu keessa galan keessaa daa'imman adarurummaan eeramu. Intalli Fissahaa ka umurii waggaa 5 haleellaa meeshaa waraanaa naannoo sana irratti mudateen harka ishee bitaa dhabde. Fissahaan waa'ee daa'ima isaa akkas jedha. ኣብዛ ነዲኣ እያ ነይራ፣ ኣብዛ ነዲኣ ነይራ ኣጋጣሚ Daa'imattiin dugda haadha ishee irra turte. Haleellaa irratti raawwatameen harki ishee bitaa irraa cite. Dugda haadhaarraas kufte. Haadhi yeroo suma duute. Intala garuu waaqee hambise. Daa'ima biraatu ishee lafaa kaasee fudhatee bakka sanaa fiige. Daa'imman kiyya hundaa ni faffaca'an. Daa'imni kiyya ka biraan bosona keessa halkan 2 bultee argamte. Maatii kiyya du'an awwaalladhee guyyoota 2 boodan daa'imman kiyya barbaadee argadhee jedha. 2 መዓልቲ እየ ምፀያን እዚኣ። Hospitaalonni naannoo Tigraay keessa jiran 70% barbadaa'aniiru. Namoonni 1 miliyoona caalan qe'ee irraa buqqa'aniiru. 4.5 miliyoona ka ta'an ammoo rakkoof saaxilamanii harka namaa eeggatu. Koree baraartotaa idila addunyaa International Rescue Committee jedhamu irraa mooraa baqattootaa Tigraay fi daangaa Sudaan jiru ka daawwatan Madihaa Raazaa, daa'imman hedduun rakkoo sammuuf saaxilaman gara mooraa baqattootaa seenaa jiraachuu fi wal'aansa argachaa akka hin jirres himan. They're experiencing many issues, including Rakkoo baay'eetu harkaa isaan qaba. Hanqina nyaataa hamaa, miidhaa sammuu, wareeruu fi rakkoowwan hedduun isaan mudachaa jiru jechuun haala yaaddessaa daa'imman keessa jiran ibsu. Haleellaan namoota nagaa fi daa'imman irratti qiyyaafate loltoota Itoophiyaa fi Eritiraan raawwatamuuf dhiisuu adda baasuuf mootummaa Itoophiyaa qunnamuuf yaallus, isaan garuu deebii kennuuf iyyamamoo miti. Namoonni nagaan ammas waraana adeemaa jiruun miidhamaa jiru. Haleellaa waraanaa gidduutti ugguramanii jiru. Miidhaan yeroo waraanaa isaanirra ga'e yoomuu namoota kunneen gadi hin dhiisu. Dabalataan dureessi Afrikaa Ali Dangooteen, Aliko Dangooteen, bulchiinsisii jalaatti dinagdeen fooyyee argattee jedhee pireezidantii Tanzaniyaa faarse. Daldalaa Naayijeeriyaa kun jijjiiran baay'ee jiraa jedhee bulchiinsa Samiyaa Suluhuu jalaatti. Samiyaan erga pireezidantiin duraanii Joon Magufuliin du'ee aangootti dhufti. Dhageeffattootteen, sagantaan irraa aganumaa nu eeggatanii dhageeffachuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaansii galgal hanaa nam foon beeku sombaan hin sossoban. Hiikan isan biraatti maanii comment keessatti nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Hamza Hussein, gam teeknikaatiin Oscar Bunga, kan isaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Agborii saatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.